ሰላም ሰላም ቲክቶክ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? ዛሬ በጣም ከፍቶኛል። 8 ዓመት ሙሉ ለፍቼ ይሆነኛል ትዳሬ ነው ኑሮዬ ነው ባልኩ ሰው የተካድኩት። እውነት ሴቶች በኔ በቃ በኔ ተማሩ አምነዋለሁ ይወደኛል ብላችሁ ብራችሁ ለወንድ ልጅ አትላቁ። በጣም ተጎድቻለሁ። በኔ በቃ እውነቴን ነው የምላችሁ። ለምን 6 ወር ነበር የሚቀረኝ ግን እሱ አግብቶ ቪዲዮና ፎቶ ደረሰኝ። እንደዚህ አልቅሼ ባትሰራ ቪዲዮ በጣም ደስ ይለኛል። ግን በቃ ሴቶች እህቶቼ ከኔ ተማሩ። amma boyichi jira ammas jechuudha waggaa 8 qulqullu laal amma maal sinii wayya siniif qoy biyya keessatti imbo'ama alatti imbo'ama biyya keetti ndu'ama alatti ndu'ama akkam wayyaan jedhen ahi nagaa waqee hunduma keessanii fa baay'eetu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa ku galata waaqaa ta'u hunduu nagaa fayyaadha baga jiraattanii ega obboleettiin kun maal jechaa jirti seetanii naman amanuun naman jaalladhu naman boriif abdadhuunan ganamee waggaa 8 qulqulluu kananii dhama'ee adaraa keessanii dhiiratti birriin ergiinaayyuu jetti kanaan dura nun dhiiratti birriin ergiinaa naa jedhu asii dimtsimaa gulaa beektu saaka sagalee guddistuu jechuudha sagalee guddistuu qabatee namni hundumtuu asifasin yeroo jedhu bira darba way media makanarra jirti waggaa 8 erga biyyaa baate waggaa 8 galtee illee adeebtu malee haala mijeeffatti abeebtiin maayetti ani galuu fi yeroo muraasa yeroo lakkaan jira garuu fuudheetu viidiyoo cidhaa fi suuraa cidhaan naqaqqabee ani baay'ee miidhameetiin jira baay'ee tokko miidhamee waan waggaa 8 dadhabee bakka anarraa baradhaayyuu ani miidhameera anumarratti haa dhaabbatu anumarratti haa gahu jette jedhaka naante wayne waggaa 8 istitti yaadame namchi waggaa 8 dura jaalallee shiiti hiriyaa shiiti wal fuudhu waliin jiraatu isheen garuu haala mijeessiti bakka jireenya kana dubartoonni fataa magodhanii jiraachuu barbaadu miti rakkina jaalla baay'ee rakkina jaallatan dubartoonni rakkachuu kana baay'ee jaallatanii yaa'u giddiyyoo nama qabe immoo maan godhanii keessuma taa'ama egaa birrii kanas dhiisanii galuunis hin ulfaatti yeroo amma kana immoo birriin kunis guguddateera minizariinsa zirziriinsa guddaadha kana dhiisanii jaarsoofitti galuunis hin ta'u ati birrii ergitaa kana godhi mana ijaarii manicha immoo akkas godhi sheeppiisa akkas godhi manyiita akkas godhi saaloonii akkas godhi kutaa ciisichaa akkas godhi shinti mana fincaanii akkas godhi kiichinii kaabineettis akkasii galchi duulaabas akkasii ataqadha manicha zinnit goote manichi ofuma isaayyuu nama hawwata namchicha miti bar namchichi zamana hojjete miti manichumtu nama hawwaayra baqa dubartii hawwaa haadha manaa abbaa manaa hawwii babbareedaara waan ta'eef ijoollee hawwaa manichu na maal godha rishi amma haalli mijate namichi kun fuudhu qabu kaazaan akka ati rifettee boqonnaa fudhattee ara galfattee gara kutatu immoo ragaan si ergama suuraan si ergama viidiyoon si ergama maal godhu maaltu ta'a gash kana booda maaltu ta'a dhugaa baay'ee nama gaddisiisa bar haalli isaa jechuudha waggaa 8 jechuun salphaa miti waggaa 8 gara fuulduraattis gara duubaattis osoo deebi'ame fakkeenya waggaa 8 gara fuuldura waggaa 8 duuba deebiitoo siin jedhanii waan baay'ee sirreessita dogoggora baay'ee sirreessa waaw jetta too hin danda'ama ta'e waggaa 8 fuula duratti immoo waan baay'ee godhatta eessa geessa waggaa 8 jechuun asiifas miti na an kan hin jedhu garuu shamarran hammayyoonaa jechuudha ma birrii argitu ergaartu amma umaatii rabbii jira kan ergu bariyoon kumtaala hin ma ergitu ergaartu jechuun hankeessan akkasumatti hankeessan malaa'iktiidha hin dogoggorusi hin sobusi isin hin miidhusi
Isinuu miidhina akkasuma iyyuu isiniif haa ta'u ana maal dhibe isinuu miidhama keessan hin barbaadu maal mana kootti galtu waan gootan hin qabdanii waan isinii godhu isin qabu yoo miidhamtanii xinnoo na gaddisiisa yoo isinii darbillee wayya malee jechuudha miidhama keessan hin barbaadu garuu isin yaanni keessa maani ilaalchi keessanii yoo namni waa'ee akkana haasa'e saayidii biraatiin ilaaltu aangilii isin ittiin ilaaltan kan biraatti booda musulmatu bu'a. Inni ankootimmaa never jettu waggaa amma kana kunoo jettu inni waggaa amma kana kan taa'u koo haala mijeeffataarra sirreeffatee wal qixxeeffataarra waan hundumaa gaafa kachkach godhu suuraan si ufa viidiyoon si bira gaha achi qaba nagadhiisaa jettaa jechuudha atiin amanta isa. Wanti amanamu hin jiru waaqa tokkicha waaqayyo ana amanadhu jedha waan ta'eef isa qofaatti amanamas namni hin amanamu namni du'aadha. Namni foonii nama foonii namni abdatuuf amanatu abaaramaadha. Namni hin abdatamus hin amanatamus namni hin jaallatamu. Hin jaallatamu. Shamarran keenya hin qoosina. Abiddichi ufii hamma mataa keessan irra buutti sin eegina. Abiddi yoo sin irra bu'e malee silaa namaan galu miti shakkuu qabdu. Cal jettanii hamma waggaa bara hamma kana si taa'uun maani cal jedhani waggaa hamma kana. Osoo wayitii namichi iyyuu dhugaa qaba bara waggaa 8 qulqullumaani ilmi dhiiraa akkanatti taa'u. Ilmi dhiiraa hidhamee akkamitti waggaa 8 taa'a. Waan hin yaadamnedha barkun. Yookaan irri fe'anii hiriyaa hin barbaachisu humtuu hin barbaachisu hojii hojjetachuu taana hojii hojjetachuudha. Jaarsa qabda taana hiriyaa qabda taanaan garuu waggaa 2 iyyuu baay'eedha. Waggaa 2 dhugaan siin jedha baay'eedha. 2 dhufteellee ji'a 2 fa'aa bira teessee ilaaltee waan tokko bakka sanuu hunda isa irratti gadhiisuu hin qabdu. Waan qabdu akka inni sii sochoosu gochuu hin qabdu. Qabeenya kee jechuudha. Maaliif inni koo halagaadha bara. Kun amma jetti kana waggaa 8 faanaatti ni jettee amma garuu dugdaaf garaadha waluun argan ijaanuu isheen argu yookaan gaafa dhuftu jechuudha. Isheen argu. Kana maatti mucattiin bakka warrumayyuu warruma wayyaatti bar dhuguma warri du'aa keessa jiraa keessa warruma keessa sassaaba warrumayyuu wayyaatti yoo nyaatanis yoo baasanis yoo si jalaa balleessanis warruma wayya ma gochuun hin danda'amu ba osoo mucaan keessan sitti kufte jedhanillee kan dhufu warruma keetti namichi niitii fuudheera kaa'eessaa dhufa kanaaf waa'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqa amma hirqinfattee boossi argitanii keessi ishii baay'ee waan gubatee jiruu fi yeroo boossullee hirqinfattee boossi xinnoo gadda yoo ta'e irruma keessa bu'ama annan beeka xinnoo mashii yoo gaddadha yoo ta'e irra keessa boossa irra keessa imimmaanis irruma keessa si yaa'a garuu keessa keetii yoo ta'e hin hirqinfatta bakka jettee hudhamta dhugaa waaqa hin hudhamta mucattiin kun amma akkas taarti hudhamaarti dhugaa dhumarratti viidiyoo ishee yoo ilaaltan hudhamaarti baay'ee gubatte waan gootu dhabde keessi ishii madaa'eera waaqayyo sinaa eegu maalan godhareen dhugaa waaqni sinaa eegu rakkoodha nikaan fuudhee waan ta'e godhan nikaan ajjeesaa nikaan biyyatti gashee ajjeesaa nikaan kun jiraatti ajjeesaa nikaan yaa rabbii kiyya barana